Namni hunduu maashaallah maashaallah. Osoo uffatte laal moodela. Maashaallah, rabbi si haa guddisu. Wallaaf dacha dachaa qabaa. Kiyya mana arabaati ol cuqqaalee. Ana nawa maana waaminatti qoyaadha maana. Wallaahi laazii billaahi leemmoon fakkaatu kana bichaa qaba wallaahi. Waan siin jedhu lubbu, waan siin jedhu, maashaallah, rabbiin umrii si haa dheeressu. Amiin. Umrii si haa dheeressu, waliin isin haa tursiisu. An akka nama tokkootitti waan jedhu, Oromoo. Nuuf Harargeen ilmaan abbaa tokkooti, Oromoodha. Gara wal finnullee hin qabnu. Nutis kutaa keenya keessas namni wallaalaan jira, namni beekaan jira. Ilmi namaa hundi akka tokkotti hin beeku. Micattiin tuni tarii yaanni hin galleef ta'a. Yaanni maalii miti, ilma rabbiin kun subhaana wa ta'ala ilma namaa kana sammuu isaa tokkoon hin uumu. Tokko haqlii gaarii kenneefi, tokko immoo haqlii xiqqaa kennaafi. Wallaahi obboleettii teenna, gaafa isiin Harargee keessa jirtu ani wallaahi jala deemee hordofaa ture. Harargee Sumaalee keessa jirtu jechuu, yoo fatishuu wajjin haasoftu san jechuu, hedduu jala deemee hordofa. Silaa osoo beekte rakkoo san keessaa baatee as geettee hadhaa mataa qaqqabattee dalagatti. Wallaalumaa beeka irra laalina. Wallaaluma waan ta'eef irra laalina, obboleeyyan kenna. Du'aayii godhaafi isii tanaayyuu, wallaahi du'aayii godhaafi, hangaraa na nyaatti dhugumatti. Du'aayii godhaafi. Inni itti aanu immoo uummanni keenya jechuudha. Kutaadhaan gandaan waliin qoodinaa, wallaalaa. Ani ijoollee Harargee jechuudha. Harargee kana hin beeku jedhu, maal akka ta'anillee hin beeku, garuu biyya amman jiru kana keessatti wallaahi dhugaa nama keenya yaani kutaa keenyaa caala namaaf rifatanii fi namaaf dhukkubsatanidha, akka argettan, akka ofii kiyya arget jechuudha. Ammallee Nuti asaanti waan barbaanne yoo ta'an ammallee Harargee dhiiraa dhalaan ni dalagatan. Dalagattuudha malee jechuudha, hin dalagattutti namni ijoollee Harargee beeku hin jiru. Kanaafuu jechuudha, intalli xiyya Dhiirri isaanii dhugaa dubbachuudhaaf, dubartoonni isaanii, dubartiin isaanii, sitti himuu, dubartiin isaanii dhiira isaanii caala dalagdi. Ani ofii kiyya waan argeef. Garuu gaafa kana jennu kutaa kamiyyuu keessaa namni gaariin jira, badaalleen jira. Arsii keessa jira namni badaan. Kutama kamii keessaa iyyuu jira. Ani wanti isinii dhaamu akka Oromoo tokkotti gandummaa of keessaa baasa. Wanti gandummaa jedhamu kun yoo nu miidhe malee nu fayyadne, dhugaa rabbi. Harargee durba Harargee Wallaahi laal miidhaa kana caale durba Harargee gandummaaf laal gandummaa mi'eessee namni tokko tokko micayyoo tana na biraa uttaalchiseemi. Mee amma maaliif wannimmaa isii bu'aa Achi miidhin wallaahi billaahi gandummaa. Waan inni dhageettaa mayiramiti akka namaatti jechuudha. Namuu waan facaafate haamataa beekta. Keerii dalagati. Kamiifuu keerii madalagge rabbi biraa argatta, jazaana ilma namaa biraa osoo hin taane jechuudha. Anamma ani nama as jiru tuni mana madaami dalaga. Ayoo xiqqaate, dhugaa rabbi of jajuuf miti, nama 1 miliyoona baasee biyya Kuweeti jedhamte tana dhufe firii fiizaan jedhani. Garuu hoggaaf deemaara mana madaami dalagaa. Maaliif suuqaan dhufe jedhee suuqa keessa fiiguu osoo hin taane, namni gad jedhee waanuma ittiin waa socho'u yookiin ittiin jijjiiramu wayiitu obseetiin dalagatee harka gaafa qabate hojii dhuunfaa isaallee of hojjechuu danda'a isinii galee. Namni immoo ani firii fiizaadha akka barbaade ta'allee jiraadhallee yoo jedhe, asiin na dhageettu arafaati yoo dhageette jechuu, jijjiiramuu hin danda'u. Ilaalcha akkasii sammuu keessa baannaan ilmi namaa kamiyyuu jijjiiramuu hin danda'u. Anama hiqaamaa harkaa qaba, akka barbaade ta'a jechuu naaf hin eeyyamu sammuun kiyya. Maaliif naaf hin eeyyamne? Gabbeellee dalaguu numa danda'a. Nama hadha rakkoo dabarsitu boru bakka bal'aa ga'a. Nama hadha of qabeetiin jireenya ofii gadi of qabetu bor mul'atamee argata. Ilmi namaa horroonni asirra agarru abbaa qabeenyaa kunneen hundi isaanii rakkoo addaa dhandhamanii biyya bakka guddaa gahan. Odoo rakkoon dhandhamne, osoo rakkanne, osoo miidhamne namni bakka guddaa gahe hin jiru walumaa galatti. Obboleettii teenna, duraan dursee rabbiin wallaahi siif haa laaffisu, waan si jabaatte hundumaa siif haa laaffisu, beekumsa illee si haa kennu. Rabbumatu haqilii tanallee namaa kenna. Ati obboleettii teenna, wallaahi obboleettii teenna, ani dhugumatti obboleettii tiyya garaa na nyaatta. Bakka itti kaatee dhufte san waan beekuuf jechuudha. Rabbiin kaa inshaallah nutis warra Harargeedha Arsiidha jedheetiin kutaan ol qoodeetiin walirra duulu kanallee rabbiin nu haa laaffisu. Ati wallaahi intala Arsiiti. Harargeellee taatu intala Arsiiti. Maaliif jennaan, intala Oromoo waan taateef jechuudha. Nutis intala Arsiillee taanu intala Harargeeti. Maaliif? Oromoodha, ka'eessa ulfinna bakka ulfinnu hin jiru. Kanaaf wallaahi obsii dalagadhu, mana madaamii seenii obsii dalagadhu. Yoo suuqillee sii ta'uu didee namni asirratti waa siin jedhu kun hunduu sii masuudha. Wallahi masuudha, namni hunduu sii masuudha. Nuti amma ijoolleen keenya warri akkas maali siin jennu kun sii masuudha, oduu aqlii qabaattee waa beekte jechuudha. Beekumsumatu bira hin jirre waan ta'eef malee. Kanaaf obboleeyyan keenya, isirratti illee hin duulina, du'aa himaa godhaaf, isimaa rabbi haa qajeelchu jedha. Wallaan akka yaada kiyyaatitti. Doktora. Ufitti deebisa, ufitti hin deebisinii fi ufitti deebisii sun nu biraa miti. Eenyuun bira jirti? Abbaan nuun beeka waan isaa hawwaattu. Majiram waan isii hawwaattu hin beekti obboleeyyan keenya maaliifi nuti akka namaatitti yaada kenninaan malee yaani waan deebi'iif hin deebisin nu harkan jiru. Dhugumatti nu harkan jiru beekte. Akkasii ati immoo wallaahi maashaallah, rabbi sirraa jaalatu, hanga honaatiyyuu obsitee fi kafiilummaa isiillee qabatteettini osoo tokko tokkooti aarii akkasiin biraa baate saniinu ofirraa block godhuu danda'a. Achi ammallee rabbuma irra irkatti irra irkadhu, du'aayii godhiif. Wallaahi nama du'aayii namaa godhuu malee kan rabbiitu du'aayii godhaafi keerii yaadiif. Okay. Akkasiin jedhaan gara kiyyaa, obboleettii kiyya qaalii. Nin bu'aa. Nin bu'aa. Akkasii kalaasanii tanjeefillee sanumaatu dhugaa akkuma isiin baantu ni beeyta. Waa hundaa ni beeyta. Bakka isiin amma ba'aa jirtullee ni beeyta. Isaanuma biraa maqaa balleessitee ba'aa jirti. Borammoo maqa balleessaan lama sitti deebi'uu hin qabduuf sin jenne malee asillee waan kana ni beeyta jettee barreessa. Qallade malee, ani hin qallade malee, ana maaltu lamuu waa akkanaatti na deebise. Laayee jechuun beektaa, ilmi namaa dhugaati garaa laafta waan ta'eef boodan banaaniin kun kafiilaa yookaan waggaa lamaan kana akkuma godheetu ifitti deebisee takkaa itti rakkadhe jettee yoo akkati saafaa miira keessa galtee namni waa siin jee ifitti deebitee siin jenneeti ati rakkoo hin qabu. Laali, amma bakkuma biraa haa dalagattu. Rabbi haa laafisuu fi du'aayee nama fi waa'ee gandaa nu dubbataa hin jirru barammallee. Mucattimaa rabbi qalbii isiititti haa deebisu. Een ammoo waa'ee gandaallee dubbataa hin jirru, waan isaan hin jenne jarrummaan awwaala baaftu sun bakka itti haa godhanii, ammallee isaan immoo bakka itti haa godhanii, homaa rakkina hin qabdu. Amma waa'ee kee keessa hin jirtu beekte. Ati qaamaa bakka malee hin argamin malee, bakka gartee si miitu, bakka mootummaatti waliin si miitu sin argamin malee, dalagaa yoo feete haa dalagdu, yoo feete haa teettu, isii rabbi haa laaffisu, ifirraa eeguu qabda, sirriitti eeguu qabda. Kanaafuu kanuma jaaba jabaadha. Ayyee. Jazaa kee rabbi haa deebisu. Fatuma, mee tanaffasi. Garuu laal, gizee tanaffastan kana laale haa. Nama biraatiif illee madaam qimamocha laal, mana namaa dalagattu obsi, sabari, dalagadhu, kiisii kee coomsadhu, kiisii kan kee keessa waa kaayadhu. Mana namaatii bahuun dura of laali. Ammallee waan namni siin jedhu caalaa rakkoo tantee laali, waan keessa jirtu, waan si harkaa si qabu situ beeka, maal keessa akka dabarte situ beeka, namni siin beeku. Aniin kun ka'ee hawwii tanaan bahuu qabda achi yoo jedhe, bakki sun yoonii fi bakka taatuuf taate ammallee yoo wanti wayii wanti isii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مايرو. taatu wayye. وين ጊዜ sadii sin gaafadhe. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee kee ammaan dhagaye lubbu. Kanaafiyyuu jechuudha. Maali Wanti wallahi nama qaalii. keessaadha. Laal, nuun kun hundi keenya riskii barbaacha biyya namaati yaane, laal, bakka maratti wal geenne, ka miilaan deeme ta'ee, ka gubbaan deeme, ka jalaan deeme ta'ee, hundi keenya dhiiraa dhalaan keenya wallaahi billaahi riskii barbaacha ganda keenya yaane malee silaa waa qabaanne ganda ofiitii namni tokko namni deemu hin jiru. Isinii galee, namni waa qabu tokko ganda ofiitti boonee, laal, ganda ofiitti nyaatee dhugee uffatee bashannanuu fedha malee biyya namaatti gordinnaa dhufuu hin barbaadu, isinii galee. Saniifuu Wallahi Mayru meeqa ani jechuudha jettee hikmaa.